Anoo beekkadheera je'e namichi caammaatiin muka yaabee gaafa mukarraa kufu seexanan na qoree je'e je'an. Har'a maaltu ta'e yeeyyiin saree nyaatte? Har'a maaltu ta'e yeeyyiin saree nyaatte? Yeeyyiin saree nyaatte? Yeeyyiin saree nyaatte? Har'a maaltu ta'e Boolee Eerpoortiitti waan haaraatu ta'e jechuudha. Yeroo hundumaa kan nuti arginu Ayyuu fi Sa'idoorra waan haaraa waan addaa argina. Akkas kunoo jaalalli booleerraa nama deebisti. Dhugaan siniin jedha. Gaafa jaallattan akkasitti jaalallee keessan booleerraa gilbit gootanii deebisuu qabdu. Kana booda gaafa inni sin gatee deemuuf ka'u boolee deemtanii deebisuu, karaa makiinaarraa qabdanii deebisuu, iddoo inni dhaqurraa deebisuu ni dandeessu. Yoo maal ta'e yoo jaalala qabaattan. Maal jettanii deebistu yoo jettan immoo ofan ajjeesa je'a. Anfee yoo jee ofan ajjeesa. Ofan ajjeesa yoo jettan kun maqaa nu gooti, kun mana hidhaa nu hambifti jedhee dhiirri iddoo qajeela irraa deebi'a. Gaafa dhiirri mana taa'eellee jechuudha siree marra taa'ee dhiirri tokko yeroo ati mucaa sossobdu yeroo ati raftus haa ta'u okatee dubartii tokko jana jana taanaan ol galii sobii ofan ajjeesa jee. Ela dhugaan siniin jee maaliif maaliif yoo jettan dhugaa barumsa gaarii namni tokko yoo ati akkas jette sodaatee deebi'a jechuudha. Kunoo amma ilmaan isaa ilaaluurraa Sumayyaan akka ajaa'ibaatti qophooftee dhugaan siniin jee akka ajaa'ibaatti abbaa manaashee waggaa irraa waggaa olitti irraa turte sana jechuudha. Sanuu abbaa manaashee foolii mushurraa irra jiru kana jechuudha. Ijoollee isaa babbareechite ofiillee qayyattee babbareeddee isheetii eeggachaa jiru. Har'a galgala isaaniitti alamii keenya argina jedhee isheetii sensitiivii ta'ee eeggataa jirutti ayyuun jaalalaan mootee irraa fudhatte kun har'as deebiste booleetti. Uyi uyi numa salphanne kaa. Yaa jama'a yaa jama'a nu qaqqabaa nu qaqqabaa anaafillee gaarii baga deeffatte ayyuu dhugaa baga deebite sa'iddoosa dhugaan siin jedha yemanii deemuu keerra ayyuuma bira teessu das na jetta nagaa waaqayyo siniif haa ta'u hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota hordoftoota kiyya nagaan daganne anii jechuudha baga nagaa dhuftani anaa dhufu warri maatii koo hin taane maatii koo ta'aa koottaa hin taphanna hin haasofna har'a immoo abee maal nuu fiddee dhuftee yoo jettan jechuudha. Akkuma beekamu giiftiin jaalalaa gooftaa jaalalaa deebifte jechuudha har'a. Giiftiin jaalalaa gooftaa jaalalaa qabdee booleerraa deebiste jechuudha. ይሄዳለሁ አይሄድም የኔ ባለቤቴ ሱመያ ጋ ይሄዳለሁ አልፈለግም አይሄድ የኔ ሰይዶ አልፈልግም አትሄድም jette. Amaarinyaan sirrii miti isa dhugaan isiniin jedha. Warri Amaarinyaa beektan nan qeeqiina malee jechuudha. Egaa akkuma beekamu yeroo darbe ayyuun piraankii jennee maal jechaa turre garuu dhuguma Sa'idoon fuudhee jira jechuudha ayyuudhaani. Egaa fuudhanii ka'anii namni tokko suusii ho'aa suusii gaayila ho'ituu kana keessaa gaafa si dhiisee adeemu maaltu sitti dhaga'ama? Dhugaa sitti dhaga'ama. Ilmoo tokko narraa alchitu malee hin deemin jette kuno. Ilmoo tokko narraa alchitu malee abadeen na dhiiste hin deemtu jette Sa'idoon har'a akkuma beekamu Sumayyaa biran deema. Jaalallee koo duriitii, haadha manaa kootii, haadha ijoollee kootii, kabajamtuu kootii jedhee gaafa inni qajeelu manatti homaa tokko itti hin dubbanne jechuudha. Homaa tokko itti hin dubbatiin gaggeessaasaa kunoo wabiifiin namicha sana immoo maqaama isaatu hin beeku ani isa bira jiru sana jechuudha. Wabii wajjiniin gaafa boolee deemanii booleetti gagamma gootee qabde akkuma gaaficha dubbiin nafuutu malee jette gagamma gootee qabde jettanii itti rarraate dhugaa rabbii nama hammachuun gashitu ayyuun kun balaan buutee dhugaa dhiirri gaafa dubartiin toshitee si hammatte baqa yaani simmix jette qalloodha mitiiree qalloo waan taateef. Ala tuula simmix itti jette. Kana keessa miira keessa galuun hin deebi'a jechuudha. Dhugaa dhiira akkana kunu akkanaan jaalala qabsiisu. Sirrii isa sirrii isaa isa qubna garaa isiniin jechaan jira. Innaa yeroo inni nan deema jedhe sana homaan dubbanne booleetti gagam gootee qabdee na dhiistee hin deemtu. Akkama hamma waggaa tokkootti teessa malee mucaan silaa waggaatti malee waggaa yaani waggaa tokko fixa jechuudha. Deessee kaates hamman ji'a fixutti hamman ji'a lama fixutti jetti bakka yoo amma xansasamte fakkeenyaaf yoo eengadda galgala xansasameera ta'e yoom deessi ganaa ji'a sagalaan har'aafaa ji'a sagalan boruufaa deessi jechuudha. Ji'i sagalan kana jechuudha ji'i sagaliif torbee lammaffaa ta'uu danda'a hin beekamu. Jii 9f torbee lamaan kana deessee haa jennu. Ee haa jennuun jedhiina jenne kunoo jenneyyuu mitiire. Amma deessee immoo mucaan haa jajjabaattu, mucaan haa bakka maarra akka geesse jajjabaattu jedhanii walumaa galatti waggaa tokko dhugaasaa jee Sayidoon waggaa tokkon taa'aa ganaa otoo ijoollee koon argiin, otoo haadha warraa kiyyan argiin jedhee jennaan, abaadaan mucaan harraan qabdu yoo taate ati Yemen deemtee Yemen irraa asin deebitu, fuudhiituma naan deemii, gaafa mucaa godhanne walumaan Yemenii deemne Sumayyaa arginaa jette jette. Maali ijoo jaalalli akka kanaa? Maali jaalalli akka kanaa? Maali? Balaan buute kaa, balaan buute kaa, balaan buute kaa, isa dhugaa waaqa jaalala ajaa'ibaati. Egaa anuma kanan jedhu wabiin kuni maali? Wabii yoo qabdee deebiste gurba isin jette dhaabattee ilaaltu maal aadii rakkoo qabu kootti deebi'ii dhufa innoo itti dawwala waan akkas akkas jedheen jajjabeessu zim je'ee mataa qabatee dhaabata jechuudha. Ani immoo wabiitiin kolfe, wabiitiin kolfe dhugaa waaqa. Innaa umarra gahee jechuudha dhugaa Sayidoon baay'ee aare. Maal ta'e, jinnii isheetitti ka'e moo sheexana isheetitti? Dhugaa rabbi sheexana isheetitti ka'e egaa jinnii isheetitti ka'e sossobee dadhabe kaa maal haa godhure, baay'ee tokko nagarrame dhugaa waaqa hin deebi'ee. Akka kanatti gaafa jaalalli haala kanaan nama mo'atu dhimma keeti gaa. Ati Yemen deemte jennaan galee sil of godha jette. Har'a ila ati Yemenii gahuufi du'aa ayyuu gahuun kee takkaadha gaafa jedhu gaafa isheen jettu wanti wabiin immoo jechuudha. Nutu maqaa ta'a, intalli kun akkamitti duutee je'amee nuti sin gaaga'amna, kootu deebi'i. Jecha dhaga'ee deebi'e dhugaa waaqa. Ani jaalalli kun maaluma isheenii maala isheen jaalalittiin kun dhugaa waaqa inni yoo laphee namaatti galtee hin deebistu isheetteen baatu ta'e naa dhugaa. Naa kutu anna sodaadhe. An jaalaluma kana soda abadeen jaalalittii kana yoo luka koo irra illee luka koo qeensa koo lukaarra ol isheen dabarsu lammataa jaalala ishee jaal laphee kootti gashuu haa turuuti. Haala kanaan abbaa fi ilmoo adda baaftee jaalalli akkasitti boolee irraa nama deebisti taanaan ittiin siqu ani isa dhugaa na sodaachise, na sodaachise. Darbee immoo abbaa manaa fi haadha manaa namni dhiirri jechuudha. Dhiirri dubartii lama fuudhe xuuxamee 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 uuma gidduutti dhugaa waaqa. Maaliif yoo jettan dhiirri dubartii lama gaafa fuudhe wayyoo wayyoo, isheen kun as butti, isheen kun as butti, isheen kun as butti, gidduutti dhugaa gaararraa ta'ee hafe jechuudha. Hin xuuxama. Akka hagadaa xuuxanii cuunfanii gad darbatanii ta'ama. Amma Saidoo har'a akkanatti furdatee bareedaa kana ta'a. Gaafa durboonni as qabdi, ayyuun asiin harkisti, Sumayyaa asiin harkisti, kalaas. Saidoon hin xuuxama dhugaan siniin jedha, maaliif na azansiise waaqa miskiina. Goota jaalalaa ta'ee otoo jaalalittiin kun isa hin qabne ta'ee yoona amma kanan ta'u dhugaa amma kaa eessatti mee amma eessa haqagaa yookiin Sumayyaa bira dhaqne yookiin Ayyuu bira mee akkam jettu, mee mucaa kanaaf maal maltu? Yaa Sayido, yaa Sayido, rabbuma Sayid sabirii masaa siif haa kennu dhugaa rabbi. Inni jaalala laphee keetti naqe, inni jaalala laphee kee keessa kaa'ee kuni sabiriillee siif haa kennu waaqi. Du'aayii sii godha. An waan sii godhu tokkollee hin qabu. Du'aayii sii godha. Ayyuudhaan immoo deebisii gara maatii geessi gorsisiisi haa gorsan. Yoo gorsan bakka jaallattee sitti heerumte miti, okay. Akka ati haadha manaa qabdu, akka ati ilmoo qabdu ni beekti. Walumaan nu busheette miti waan ta'eef amma ayyuun maal gochuu qabdi yoo jettan, gaafa inni Sumayyaa bira haqu jilba ishee hammattee rafuu. Sumayyaan gaafa Sayidoon gaafa gara Ayyuutti deebi'u Sumayyaa jilba ishee hammattee rafu, furmaanni jiru kanuma. Kanaafiyyuu Sayidoo maatii isheetti deebisii gorsisiisuu qabu. Mucaan mucaadha waan taateef mucaan xiqqishuudha. Gaafa yaadni sirriitti xiinxaltee bakka xinnoo ishee ganaa guddachuufaa ishee hafa waan ta'eef, Sayidoon immoo hin beekta, qonxoxxi godhi, xinnoo xinnoo xinneessi, galgala galgala qonxoxxi godhiiti, yeroo qonxoxxe bakka hin barti isheen iyyuu. Gaaf gaafiin barti ji'a kana deemta, abshir inshaallah. Ji'a kana ati Sumayyaa bira jirta. Okay Sayido, hin dallaniin, har'a deebi'ee jette abdiin kutiin. Maafii mishkila, nutuu tikkeettii sii kunna, tikkeettii isaa har'a si jalaa gubate viizaa kana sii binna, okay? Abshir habiibi. Miskiina wallaahi.